አካልን ወራንጀራ ኩብላን ባየ ጀለዱ ሰዲንጋ ኩብለዚ ተኮፊው ብራንዶ ባላ አትከኝ ባየሩ ኩብዘቱ ጅርት ኩኩበሽ ከነን ትጅርቱ ይሮንዶም ሲሸገ ይሮዱ ኩንሽ ሆነ ትጭም ደምደማቹ ደብደብዴ ይዱም ሸደርት አባንከኛ ዱዋረ ከኛ ራገንከ ዱኩሰታተ ነካዳይም እረት ሲና ጀሊም ካስ Yo sí. Mario, estoy todo el rato.
Grandfather, atefi demiti. Mana atefi? Ada yang mau rapat? Ada yang mau basa berani jesi? Esok aku beres jesa. Anak susu berada yang basa berani jesi. Adik kasih. Ada. I'm going to go to the house. Yasu, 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 Yasu,
100 euros. Yesus kan ba akobati ina fula ke gal fatake na te nan fe kuno galatake bate kuno galatake galata o galatake ji kuno galatake galata o
gari wa ke fatu rera maga maga kamu amamo amamo yero ti sagale raji da ke fannuta a kallati mangara raji tan sin daba Ne hallelujah jira Ne sagale kel puri hallelujah Oh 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Garbichu waqayo Musa necha no Amen Garbichu waqayo Abraham nando brigi funa gola Amen Muchasa waqayo Farsa kenne sagale waqayo Muchasa shitiyo mararam ne na Amen Isini timmo abenya ke san jabbi ke san ora ke san mararim mararamina Amen Ne hallelujah Hallelujah. Wari wari mat maramtan. Waqayyo rabe sayte kasin jira jira. Ake fada. Gelam ren sitiman. Waqayyo rabe sayte ga o kanori ke sambasa ke na ajira. Kanaf qarshi kuma bishira khatani amma kuma ibati itirmacho ne socha rabana akranduma ori ola gorumsa khambar badan ke no ne socha. Jesus Jesus Jesus. Hallelujah. Wangi rabe ratikal moftani la tocha. Hallelujah. Jesus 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 Bolan sa shukure ke nera Hallelujah Abat abat khana bore orinke lakku lakku dalu Hallelujah Satu ada ko gorom titoko Oh bakatu ada ko gorom titoko Hallelujah Hallelujah Minda je to ko kafaler Hallelujah Hallelujah. Dadafa dadafa dadafa. Kuma shantama kuma difa marage sa. Bitike ifanje dafa. Or pesa ona to kore. Hallelujah. Baga. Ga sa ta dafa kashi kuma furke nera. Hallelujah. Jesus Jesus. Kai la ga ta kashi kuma furke. Kai rabadot kai rabadot. Bade. Azbas. Hallelujah. Erga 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 du erga gudda. May hallelujah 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 why ka furu kulu ne de be na tru patatu oh hallelujah atni baratu na eh ne mo hatu yani baratu na mana kira ke te te marta ko ma mana kira ke su ta inta mara oh hallelujah bariya no kutu sana gesa bariya ke sana mai na fide wa no sma ji na fide wa no ga patu fide kana boda na mi te hala na ngiro wa kayo namichi kuni waka ton kam sangoda na bicha qaba na ngirata hallelujah kanamure chana biyalati sibdewolama amen biya america mata mati jena sibdewolama hallelujah Eshi ma Ashi kuma so dio mati titire Hello Rahel ko Hello abba kamna kuma akam fayya kheti
Nagagala terabbi tokko dibeen injiru. Maal kiray manage? Lakki abba kiray manage miti gamachu tokka tokko sitti ujjene si bilbile. Gamachu akkami dinni mujaagu? Kaleessa waldaaraaji tokko deeme jennaan? Ergaan sammukootin yaanni tokko natti dubbatan. Maa inni? Ji'a kana bilbilatu si bilbilamaa gara biyya Ameerikaa deemtanaan jedhan. Wujjiiwa? Abba Ameerikaa deemtanaan jedhan. Ayyaana qabeettiidha sangootitti hima gurgureensi erga kunoo shuman ittiin qotaa jiru. Toleeshi abba ani yeroo natti codeeggarsan sini godha rakkoon hin jiru abba. Ishi mucaa kootumti fayyaa kee ta'e ayyaana baakee bagasii nagare malee aniyyuu jira. Ishi abba ishi fidaan moqa shucha. Ishi mucaa wayi dingii Abba, maal jettee yaasu? Akka waammata dulloomte moo akkamii waan jettu? Maalan dulloomatteetti mucaako ammuma ammaa kanayyuu kudoo herreeguma keeti amma kanaan hawwate malee. Maalan dulloomaa mucaako baay'een si herreegaa ture kunoo ani dhugaa majaansin arga jedhee yaadne guyyaa tokkoyyuu? Waaqayyoof galannaa ta'u gaa malee dulluma kana sani salphaattiin harka laadhatteeti. Atarkan laattu. Yoo dhufes komii hin qabu yeroo isaati. Sirriidha sab. Baabba, Iyyaasuudhaan maaliif waldaa raajii raangeessu isa biratti jaamaan dhufe jedhanii geessu? Waldaa jiraa? Ee. Maali laattu waldaa jiraa dheengaddas ijoolleen dhiita kana odeessan miti dheengaddas. Ji'a meeqa gahennoo eeggadda kan inni dhufe kan maali mucaa koo anoo ilaalee yoo quufne maalii fi mucaa koo rakkista maa isa dhaqatta? Maal si laa nama eeggadda kana dhufee magaazina kireeffatee saba jaallisaa jiru bira geessinatta? Maalin dagattee waldaa keenya torban nama kana waa'ee raajisa sabbiruu barsiifne? Barumsi waldaa fayyoo obboleessa kootii caalaare? Dhugaa jette mucaan koo eeggadda waldaan nu barsiisaniiru bara kana raajota sofaata maateera waldaa biraan dhaqiinaa jedhanii nu barsiisaniiru. Baabba. Akkan hin jedhu mee? Namichi fayyisa yoo ta'e maaliif hin dhaqee waldaa isaatti fayyee deebi'e teen lama waldaa keessa namaaf hin sagale? Aloo si gara dheeroo mucaa koo hin fayyita laammee? Hin fayyita mucaa koo namni nama hin fayyisu waaqayyooti nama fayyisa. Iyyu! Sirriidha gara. Uffata kee jijjiirra dhundeemna nuti. Maaliif laattu? Maaliif? Maaliif mucaa koo rakkisa? Mucaa koo nama ilaalee hin quufne? Maaliif? Eessa dhaqatta laattu? Nama morkati? Lakkiin fayyisa dhalee asoo abba dhaqee Maaloo adduma taa'umsaa illee qaban irraa maal mo'uun ijaarranne maal mucaa koo maam rakkiftanuu ilaalee hin quufne. Ijoollee koo waaqayyoon dhaga'uun nama dhaga'uun irra caalu. Baabba kan jedhe naan turu. Laattu. Baabba. Baakee morkattee dhiirri deemtee baatee mucaa koo. Kaaleef. Wajjin deemna ma? Lakka na jin deemu. Garuu utuu deemtee moo qullafadha. Ijoolle. Utuu deemtee moo. Deemi naannoo hin turruuti. Yoo akka jedhan kana ta'e mee deemnee ilaalle deemi. Baay'ee dhukkuba jageeti. Maa lafa hin argu kanarra attamna dhukkuba baabba amma. Laattu. Mucaa koo erga na diddee naaf fuutee kaate. Mucaa koo sirriitti naa qabdi. Ashiin deemi naaf ba. Hallelujah! Galanni waaqayyoo haa ta'u! Galanni waaqayyoo haa ta'u! Waldaan daandii afuuraa Internaashinaal Cheerchii kuni yeroo gabaabaa kanatti yeroo gabaabaa dhiyoo keessatti karaa raajii beekamaa raajii guddaa raajii hiraa jedhamuun kan hundaa'e yeroo ta'u yeroo dhiyoo kanatti keessatti yeroo gabaabaa kana keessatti namoota baay'ee burrii baasaa fayyisaa ol buusaa gabbuusaa kan jirudha. Galanni waaqayyoo haa ta'u ammoo kallattii maanii gara nama waaqayyoo kanaatti isin dabarsaa lafaa ol kaatanii haala ho'aadhaan habileedhaan nama kana nuuf fakkaatu.
Kalau erga guru budak cira, buat ego ftan nanti dapat catur. Sekali bapa kita cila, kaku mau hakiati, erbi cuit ego musia ni. Mana motif hari ini bayar lakukan atas kecut? Kenapa dia? Buat ego ftan sangat tipne. Lakukan akhirnya tu tunduk malah ego. Buat ego satu mulai je. Musa, Enan, Oir, ni Hallelujah. Ni Hallelujah. Oir ni ber. Hallelujah, Hallelujah. Kenapa dia? Ho, Jesus. Hallelujah. Kalau buat awak, awak cara baik tinggal. Musim enan, oh enan, baik tinggal. Enan kalau bicara dengan musim, anu aku sih cuti kecil. Inka kapal ini di baik dah ini. Baik ini nampar. Hallelujah. Yesus, akan saya tere Yesus. Amin. Akan najat tere. Hallelujah. Amin. Hallelujah. Amin. Hallelujah. Erga gerak rupa tere. Kembali tere apa? Mujang kuni, boleh sakira? Boleh sakora nama wa kayu. Mujang kuni boleh sakira? Boleh sakora nama wa kayu. Jasa duku bade duku buti kayu agasan. Hallelujah. Akan ni fajufi ina manta. Nada mana nama wa kayu? Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Boleh sakira ber. Hallelujah. Amen. Mati ini kan? Jadi kau nak aku. Mana yang ada yang cerita? Mana yang ada yang merah kulit cengkam pun ada. Impai sih jalan ni? Impai juga ada. Ho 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 ho. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Yesus berada dalam kuftan. Hallelujah. Amma mochara zaiti kana. Guya kuturat tu bagai mengkade. Beri di bala bala macan. Bisa tani ori kesani, mana kesani. Wan senjala bari hundu matu acuan Yesu. Kanaf namun turut terimaat adi bisa tak. Hallelujah.
sini darbi Nama ergan, nama dimak ergan, diwarsu kandang dia udah ergan, diwarsu mau tersalah.
Amtole kawa simbora kado tikenika. Kuno abang kiri. Tole siapa? Kuma sedo mana ni galu? Me do gara ora sheke sanam bimne ba abang kiri kuno aku mangur buretan kide. Engada kida mi derbim buru buru. Kuno. Tole siapa kala kat engka sih mana tiken ni lepufa? Atau ka? Aba. Bakade menka shi tatikene tufa agi ka firamwe gatade me yolle yemana kanadra duri yonni baraganam baye tu karar dar bayalu buke yisi bellesu bakone jira bareke entila del fasiles man ratter gu buzi festali tgodela lagi ka naga ankot wa agna yana bake si duka taw amen Enyo, sen. Mai. Naga. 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 Baik dia macam. Cacaba tani yo ona cicau de gesan sini pada. Ah tahu aman. Ada aman ni checkin ni cerita. Ini aman sutana. Aman. Lek ki mama ni rak kicik ko mane nan nadar be. Cacaba. Apa? Oh, mujak. Kasih chat ke ni ndufe? Eh. Oh, kata korak kon injer. Bale mosi injerani. Pada kira anje ni sana mama ni ati shakti ni macam cerita anje. Agna ya na baki ni berarti alat tu kah si si duka tu amma si duka tu mama tu kujira noga baga naga nufte malaysi. Nanggalah kadian si kegiat tu gua dah mabiseni nufa. Esha barakon anje rusi. Hello. Ah, nagu mani. Gofta kala tu ya. Si kenu? Makan she koy mesti ni ma. Makan she Rael jant. Ata atos baka jabat. Abang kau dah fikir nak buat apa boleh ramai nanti bayi malu macam ni. Adri ni jenun je tak mau. Acha nak kita Amerika China fikir je tak mana mak kau mai mak kena kasar. Ya Rabbi malu mana agar sistem mak. Bayar. Apa? Ano, wah segah hatu tak jadiin. Ano kan yang segah hatu berbadi. Ergan fikir. Guyala mabulera aldi diem sakit guni. Akamida dina no naga. Guyala mabulera yu. Abba yeron itu nara jamik kuno rodarbe. Wa kaya maju firawat terima wa kaya ribati sobare apa. Bal mal jerajer tadi muka aku na wali itu jerajer tu kuno anggalu. Jia tak kau tu bil bil si bil bil aman anjaran kuno ammo. Guyala mera darbe ram. Malah malu malah bahagum malah bola malih tenggal hari ini. Anak puno, orang kos guru guru fite, ano,
Adoria kege sajede ni shuma kamnu yu shuma ni tini ni borsi barsi yede yona gurgure fite amma bolla mali tangalano ingade kuno amma gindi yu mukatir kisene ni abba isin boyin kashin kenya kasitina wayin taken kashin kenya kafida wayin mona mitta dubu sada bani amma de menne kashin kenya mucha gwadra za tum tijira tuna wayana go gricha badu isi gaya dani si jesu akasitima kashin kenya sitilanin isin abba taken kashin kenya kafidam idu ga ande maka lakka bala mata to jira ande na wasanan mana dide da mata to jira ande ada bridge moyo bade bridge badu male ati jiraachu wayya yo jiraanne yo lubun tinu keso jiraatte nuno jenne yo indi jiraanna magara magara jirta ya sagal tare halo kardi tagal ajir mani tiba tukun no ano la fan arge kale babba satta barbadu stike ne mara ne mal ken rakko mal ken nawada nu bene dilalle shi ken dakki la kora be satti gobe ken cha mira me kan jabbi ke sambaba baradde fi teor ganya kanu kamne kessa na barsisainan utunjoru karoyal kamaminda na latena na made irabichara kana fini sabira du femana no fiko wan goren kabu bricha kuban sirra fure lakka hen tutu ko yeke sa furi smat kenne ismarra jira malwa na jis aniyu naniyu minda jela ma do wate jira kuno minda jela ma na nya te jira Mindaje lemas eh mindaje lemas wote yana ni akasitti maadi nu sinis mindaje lemas nyaate ananis qarshi kuma sodde mena nyaate ane barbaano jira na doni jurbe tane eh sabara no lube ka dedde no lube ka ade de ne barbaanaate eh ade kanamma pastel bira ranne te garsi suka tole bira sena Mujako sinisnya tera charanni malgo tudisa nani yu minda jala malgo tejira kaninu gode mo
kuno nunis kuno akastani tayra kuno akasitin gesu na miche kana ademne anne barbanya ini lafanno ulbeka anne barbanne asi kenya rafu anna safsmi inda sarafuna o ini mona jesna ndo makasitti yundisnu sirri mara ukena anne barbanne rge malam mana maya kamitna majevna jolle go inaje du birri hera fanne unane mi inda ko rafu da sinisi amma birri nu tila da tani de amma sin illa da deno ulbeka de ma sin chalwa na wakin gota yawa yana ba ko ta na duba te nu gargare ti dubiya manu wacce ደምስ አከመለ አከመለ ነጋራ ነገመ ይርታ ነገር ይርታ ነው ማሊ ማልታ ማላ በ ዋን ብራንቲ የማስተምነን ነው እ ወትሩ እንደ በየካቸቲ በጀቱኛቲን ጀመረናኒ ደምነን ሁለት ነቃመቹ ማልቱ ማልተ ቦርሳን ኮንኒ በቲ እጪቲ ባሩ ምንሳክ በየቲ ነጀላ ባዴ ቦርሳ አርካ ቡሌቲ ያሱረት ቦርሳ ወይስ ለርገረ ቦርስቲ ዲማ ወይራ ቡሌቲ ቡሌቲ ያሱ ያሱ ነው መራሙ ስለፉ ተዴ ማትርተ ካራክተር ጌዩ ጋር ፈደናኒ ነይላት ሱዲት አማ ለከሰነ መሳይ ለተር ማሲያ ሰረቆን ካቡገ ማርጎ ማር አረ ነራ amare nan gorra guna wagabaye boye mutanko buni bade sawagame gadore amare wakai warra gammacin ko tendi make ya buno dole bala sawajin mutanko taya sada gammacin shi wakai gone nagagala tawakai ba kunon bashannan ne dole ko tukunun disani kase sanati ne jala bade ture male inni mo barana gale buno wakai gofta macca katatuna agaye malatina gashe galata wakai ata nagake ne ನಗಲಕ್ಕೆ ಸಮಾಧಿ ನಗಲಕ್ಕೆ ಫಾಸ್ಟ್ ಗಮಾ ಫಿಲ್ಮಿ ತಕ್ಕಲ್ಲ ರಾಜ ರಾಯ್ ಅಂತ ಬಿಡಂತ ಮಾಡಶೆ ಬಿಜಸ್ ಸಟ್ ಮಾರ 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 ತಸ್ಗಪೈ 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 ಅನಿಮ ತಸ್ಗಪೈ ವಾಂತ ಅಯ್ಯೋ ಬಾಬರಂಗೆ ಯಸ್ ಬಾಬರಂಗೆ ತಾ ತಾ ಇಂದು ಕುಮಾ ಬಡಿ ಮುಂಜೇನ ಅಯ್ಯಪ್ಪ ತಸ್ಗಪ ತಾಯಿ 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 ತಸ್ಗಪ ಕುಬಾದು ರೆ ತಸ್ಗಪ ಮುಂಜೇನ ಅವರು ಕಟಾಟ ಕಟಾ ಇದೆ ಏನು ಬಂತಾ ಸೈತಾ ಯಾರ್ ನೀರನ್ನು ತರ್ತೀನಿ ಅದು ಸೈತಾ ಅಕ್ಕಡಿ ಟುವಲ್ ಬರ್ತಾನೆ ಏ ಸತ್ಯ ಟುವಲ್ ಬರ್ತಾನೆ ಲಾತು ಆ ಮಾಲಿ ದಾನ ಅವನೋ ಬನ್ ಬನರು ರೋಕು ತಾಜಿರ ಬರಿ ಬನ್ ಮೇ ನೋರಾ ኖር አጅረ ስበርባነኝ ታውደ ነው ባይረፈታኝራ ብለት ቦርስ ከናታችሁ ምን እንደስ
አስገባይ ጋር ወጣታል Ana sudu jilbab fakuh lawa korang. Ana mesti waktu waktu tak.
dilbeeffadhu qalbii kee jiru fuula bara. Yoo dilbeeffachuu dhabaatte guyyaa sitti dhufa. Arra yoo dilbeeffattee booddee nam keessaa oolu. Warri akka keessoo jiru kun gaannamitti qabu. Dilbeeffadhu fuula bara. Ati madara keessa deebi'a koo caba tokkoon tajaajila. Nuti garuu ardiiwwan torbara danaa nuunee lallabaa jirachuu. Eeshiyaa, Awurooppaa, Ameerikaa, biyyoota adda addaa caala. Karaa jajjabaa qabsi, guyyaan siif haa qabsiif. Biyya lafaa dhanaa nuti malee mootummaa qabutti immoo galtu. Siyumayyuu warra sobdoonni biyya jeeku, mana diigu, maatii garaagara diigu, qabeenya namaa saamu. Amma garuu nuyi sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifanna. Maatii hoos boqonnaa torbaa lakkoofsa 15. Yesuus itti bufee raajota sobduu irraa of eeggadha. Isaan oolaa bakkaachuudha. Raroo oolaa uffatanii gara keessa hin dhufu. Keessa isaaniitti garuu yeeyyii butataniidhaa jedha. Oolaa fakkaatu yeeyyiidha nama nyaatu. Nama nyaatu yeeyyiidha oolaa fakkaatu. Iddoo biraatti sagalee Waaqayyoo waan dubbatu qaba. Waa'ee warra yeeyyii kanaa, waa'ee warra sobduu kanaa, waa'ee warra mana namaa diiganii kanaa, waa'ee warra qabeenya namaa saamanii kanaa, waa'ee warra lubbuu balleessanii kanaa. Isaan horii barbaadu malee lubbuu barbaadu miti. Galanni maqaa Waaqayyoo faata. Ameen. Sagalee Waaqayyoo Maatiyoos boqonnaa 24 lakkoofsa 11 irraa akkasidha. Raajoon sobduun baay'een hin ka'u, namoota baay'ee si wallaalchisu. Raajoota baay'ee ka'a, sobduu baay'ee ka'a, raajii sobduu baay'ee ka'a, namoota baay'ee wallaalchisu. Achuma yoo dandeenyu dubbifattan 24. 24 raajoo dubbifattan waan jiru qabu. Masiihuun sobaa fi raajoon sobaa ta'anii yoo danda'ame warra Waaqayyoo fuuman iyyuu akka wallaalchisaniif milikkiita gurguddaa fi dinqii baay'ee agarsiisu. Galanni maqaa Waaqayyoo faa ta'u. Warri sobaa kun dinqii illee hin godhu, milikkiita illee hin godhu, garuu sobaadha dhugaa of keessaa hin qaban. Karoos waldaa kiristaanaa baay'ee isinitti deebisee hin gorsitu. Gurra keessatti qabadha. Galanni Waaqayyoo faa ta'u. Wanti darbu darbeera waan ta'eef. Kanaaf booddeetti isin garaa keessan kana gara Waaqayyootti deebisaa. Namoonni dhimma akkatti hirmaattanii lapheen keessan miidhame, hafuurri keessan miidhame, hafuurri hamaa kan isinitti gale gara biyya lafaatti kan deebitan, raajii sobaa duukaa buutanii Waaqayyoo kan garagaltan, har'a gara Waaqayyootti deebi'aa Waaqayyoo si fayyisa, cubbuu keessan si dhiisa. Galanni maqaa Waaqayyoo faa ta'u. Kanaaf gara Waaqayyootti deebi'aa. Sila utuu odeessaa jirru gidduutti kunneen kanaaf ati akkamitti wal bartanii eessatti wal bartan utuu nama dhoskiin dhugaasaa tokko tokko lafa kaa'e nama dura dhokkatu malee waaqa irraa dhokkatani. Eessa akaasee eessatti akkam fixuun beeku? Maarsee Tambaastar jalqaba yeroo baadiyyaa turre yeroo nuti baay'ee ijoollee obboleessi bokaalee ishiinitti meeratee hin beeku. Garuu abbaan keenya kun dhukkubsatee innaan waan itti mana yaalaa isa geessu hin dhabnee jireenya yeroo sana akka mana kanaan tolleeyyuu obboleessi bokaalee kana wajjirraanii annee akka isa fayyifannu walii gallee jireenya nama keessa gallee jechaadha. Achirraa kaanee immoo gara magaalaa kanas yeroo dhufnu baay'ee waan itti milkoofneerruuf jennee kanumaan jireenya keenya jiraachaa turre jechaadha. Annaan. Annaan utuma jiraannu immoo guyyaa gaaf tokko aniif obboleessi bokaalee kun nama harkaa shaantaa isaa fuuneetu fiigaa jirru akka carraa ta'ee guyyaa gaafa si gargar baane. Gaafa gargar baane immoo ani ittumaan qabaddee achumaan hin biyyaa ba'ee jechaadha achumarraa ka'e. Isaan biyyaa ba'ee immoo biyya sanattis baay'ee waan hin hojii biraa kan waan hin qabneef jedhee ittuma fufee ammayyuu annuma kanatti hin ka'ee jechaadha. Utumaan immoo ataa jiru immoo guyyaa gaaf tokko nama tokko duukaa irratti hin adeemuun waldaa tokko namichi immoo utuu adeemu anis hordofaan jiraachaadha isarraa dhaqee isa harkaa atuuf fedhe. Ennaa tun akkasitti adeemu namichi waldaa tokko galee waldaa sana immoo kan tajaajilu akka carraa ta'e gaafatu raajiiraa ture. Ennaa achuma keessatti waan inni qabu keessaa fudhadhee deemuuf tun jedhu raajiiraa wajjin wal agarree. Ennaa achitti raajiiniraa immoo akka booddee dafee isa wajjin hojjedhuuf naaf heeree jira. Anis gaa kanarraa ka'ee utuun qabeenya namaa saamuu harka namaatti dhaamee duukoorraa kan hojjechuu naa bayyadheen achuma hojii kana filadhee jira. Raajiiniraa ani infoormeeshinii garaagaraa odeeffannoo waa'ee namoota funaanitti geessa. Shanitti geessu kana raajaa jira malee raajii sirrii miti. Akkasitti nuti wal duukaa hojjennu guyyaa gaaf tokko nama duukaa walitti buunee gara biyya kanaa akka dhufnu wal mari'annee kaan jechaadha. Gaafa gara biyya kanaa dhufnu immoo inni na dura dhufee naan ani teellaas akkasitti akka hin dhufu asuma waan inni machuu barbaadu jikoon jaamne na dhufu waalee ani jaamaa miti.
kana keessatti yaada garaa namootaa karaa ittiin arganu karaa ittiin amantoonni nutti nu duukaa deebanii akka itti hojiin keenya kun nu deemuuf jennee akkas goone malee ani jaamaa miti jechaadha. Asuma waan obboleetti koo shee'as teessu kana yoo isinittuu barbaade immoo obboleessa koo hin deemaas nu wajjirraanii biyya sana kan ture akkasumas immoo kun asuma jira isatu waa'ee ishee itti mee malee inni waan argeeraa jesin qabu kanadha dubbiinsaa jechaadha. Eeshi amma karaan kun akka karaa sobaa ta'e beektaati. Waaqayyo sitti araaramaati. Fuula baaburatti qalbii diddirtoo dha. Amma dhugaa waaqayyo natti araarama. Ejjee waaqayyo sitti araarama. Qalbii kee diddirra waaqayyo ejjee sitti araarama. Waaqayyo araara qabeessaa ho'a qabeessan. Warri dubbii kanatti galtanii lapheen keessan gooftaarra ka'ate namummaan keessan kun miidhame. Qalbii keessan diddiradhaa hin fayyitu. Waaqayyo sin fayyisa. Obboleessa koo abdii waaqayyo sin fayyisa. Hundi keessan waaqayyo sin fayyisa. Waaqayyo araara qabeessa ho'a qabeessa waaqayyo fuula waaqayyo irratti jilgeeffadhaa. Qalbii diddirachuu keessan mul'isa. Waaqayyo araara qabeessa. Baabbaan faarka keessa ol qaba. Kayi waaqayyo garadhu. Waaqayyo araara qabeessa. Bu'aa fuula waaqayyo irratti. Waaqayyo araara kifiti. Irra deemi kana dhufati. Waaqayyo araara kifiti. Keessa rukutaa gara Anda balanjira, anda balanjira, anda balanjira, anda balanjira.